walitti nu wallaalle malee yaadiin illee akkasuma akkas dhugaa nama sadii haadha mana jedhamanii haadha dhumna gara yaadiin illee abuwaaziin fiddu malee dubbuurra taa ture callisii ma jaallata bakka nattaa taa ture amma garuu namni tokko nama tokkitti ture namni lama sadii gun ture yeroo sana waa'ee abuwaaziin kaasee akkamitti akka jaallatu akkam akka turre waa'ee isaa immoo kaasee dhattaasaa ture. Anis immoo nama dhibbaa fi shanidha. Wallahi nama dubbadha. Aaroon waaqayyootu nama wanni jedha nama haalaa fi amala bifa osoo hin ta'in namni akkaataatti waliin amantiin adda ta'us namni biyyaan sabaan adda ta'us nama garii kan Oromoo ta'e kan Oromoo Amaara ta'e namaan Oromoo jaaladhuun qaba dhugaa feetan. Maaf jennaan haala isaa waan hojii dhaabbatu waa hunda keessatti birri yoo qabaate yaada yoo qabaate barumsa yoo qabaate waa hunda gartee waliin sheer goone nama waliin jiraatu kanatti halkanii guyyaa bilbilaan maatii ofii daran nama garii yookaan gwaaddanyaa kee irra jaalatu obboleessa kee ture yeroo garii obboleessuma kee kan gartee adawwisi ta'u jira yeroo garii. So anyway amantiin adda ta'u namni dirqamaa miti namummaan waliin jiraata. Kanaaf waama kan nu jibbisiisne nuyyuu isa waliin jechaa olle yaadidha wajjin amma fakkeenya anama abbuma waazii wajjin utuu qaamaan naannoo tokko jiraane ani wajjin nyaanne musliima wanti hin ta'u hin jiru abbuma waazii utuu mana koo dhufee naa wajjin nyaate kiristaana wanti isa godhu hin jiru kuni jaalaluma nuti waliif qabnu teenyee waliin taphachuu dandeenyu yeroo walii laachuu dandeenyudha malee sana wajjin waliin qabatu namoonni garuu akkeestii yaadanii abuwaazi illee lolu nuun illee nu lolu minaamin jennee kaasnee haasaa turre. Namni gaafa abuwaazi faana wal bukkeetti argu yookaan yaadiif abuwaaziin argu bakka abuwaazi deemuuf yookaan cabeen deemuu fedhee ma yaada. Gaafa nu barbaachise gaafa keewwanni nu barbaachisu jira gaafa nama kana rukunnuun keewwata yeroo garii ragaa godhan waa haasa'uudhaaf akkuma reefu yeroo dubbiin haasa'u si afaanii bee warra dhufa ragaa itti barbaaduuf yeroo garii. Yeroo amma sana boqonnaa akkasii Abuwaz. Yes sir. Dhugaa dubbachuu jechuudha. Nuti ani biyya Arabaa sanatti ijoollee musliimaa faana nyaachaa ture. Yeroo falmii goonu sana jechuudha. Mana tokko jiraanna dhugaa san sinitti ma. Ay no nu kun anaafeetiitu warra kutamne ijoollee wajjin jiraatan nagaa waliin jirtan. Yaa. Absolutely. Walittuun buun. Waliin kireeffatee namni waliin jira. Ijoollee mana sana keessa turte waa'ee wangeelaa fi quraana walumatti hin dubbattu. Warra sooshaal miidiyaa kana. Dhugaan sinitti maa ijoollee Jimmaa ijoollee Arsii mana tokko jiraanna. Thank you. Sinii galee garuu immoo gaafa miidiyaa dhufe immoo akkaataa taasifnu nu beektu iyyuu. I know. Dhugaa keessan. Gaafa amma akkasittiin jibbi minaamina labsuun hin barbaachisu beektaa nuti namummaadhaaf waliin hin jiraanna nama waan taaneef jechuudha. Saba tokko ta'uu dhiisnee iyyuu nama waan taaneef qofa iyyuu. Yes. Waa hedduudha. Waa hedduu walirra labsine wal miine kaan achi jenne isa amantii san keessaa dogoggoraan dhufe akka gamta Oromoon amantiin jenne irratti duuluun dirqamata nama yakka balleesse yoo waan sanirraa deebi'e yookaan akka aadaa amantii qabnaa miti. Abboota amantii deebisu jirana. Sooshaal miidiyaa marra taa'ee abuumuwaas abbaa firdii ta'ee wanta cufa namarratti firdiin kan nu labsu. Ustaaza keessaa immoo yeroo sanatti namni qaamaan dhufee yeroo aannan dhukkubsaa namni dhufee na gaafatee na bira turee deemee jira. Ustaazuma keessa. Maaliif rakkoo miti kun ikkoo amma akkasittiin aannan miidiyaa kanarraa wal balaaleffatanii maaliif na jechisiisa dhugaa waaqayyooti. Kun hin barbaachisu. Amantii wal barsiisuuni karaa seera qabeessaatiin karaa sirrii danda'ama. Akkas. Ahmad nagalchi jechaa jira. Ahmad galchaayyee. Ahmad meerre. Abumaas waan na dhibe jira beektaa? Ahmad kun call to the truth kan jarri garee wangeelaa kun ijoollee isaaniitiin abumaas biraan dhaqinaa jaanii irraa dhorkanii cabnee kun isaa nu jibbuun qabu waan barna dhibaa garaagarummaa. Aboo dhaggeeffadhaa sinitti maa garee wangeelaa warra jedhanii wal hundeessanis camee booda dhufanii. Hin beeku abumaas. Dhuunfaan akkasii warra kana cabnee booda. Miidiyaa kana iyyuu nuti isaan barsiise akkaataa falmii nuti isaan barsiise amma. Wangeelaa jamtuu hin jirtu. Amma Ahmed. Waa'ee namallee kaasnee illee haasoo iyyuu miti. Waa'ee namallee hin kaasnu.
An yeroo darbe jedheera baay'ee namni kallattii jiru irraanis sirriidha. An baay'ee